Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftoota Maakiituub hadhaan tanallee maashaallah kabsaa ajaa'ibaa isinii qabadhee dhufeen jira. Wow! Haalaan bareedaa ta'e namoonni hedduun namoonni biyya namaa kana keessa jiru hedduun keenya yeroo mana namaa keessa hojjennu yoo araboonni beekamaadha nyaata nyaatanii. Kanaafuu mi'a mi'a akkamitti akkattiin kabsaa ajaa'ibaatiin hojjennu wajjin ilaalla. Jajas haala kanaan maashaallah diimessinee danaa kanattis idaama qopheeffannee jirra. Haala kabsaa kanatti dalannu isin mul'isa. Namni hunduu ni beekna jechuu dandeettani garuu immoo xariiqa tokko tokko garagara ta'uu danda'a. Kanaafuu waan beeknu walirraa barachuun gaariidha. Mulki wanta an beeku isin hin beektan wanta isin beektan immoo ani hin beeku. Kanaafuu yoo dogongora jiraate komentii jala naa barreessa. Viidiyoo tiyya like godhaa, share godhaa, laala warroonni haaraa subscribe godhaa gama viidiyootti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu daawwattoota Maakii Tube. Baga jiraattanii sun jedha. Hadhaan tanas waan haaraa qabadheen dhufeen jira. Jaallattan abdiin qaba. Warroonni na jala jirtan share godhaa, like godhaa. Warroonni haarawaa subscribe godhaa nu jajjabeessaa isin jedha gama viidiyootti. Ayyee viidiyoon tiyya guyyaa har'aa asitti akkuma argitan kana shunkurta, timaatima, basala, kabsaa dalaguuf deemna. Haala kanaan qopheesseen jira. Timaatima abbaan barbaadan daakuu ni dandeettan. Makiinatti garuu ani haala kanaan jaladhe waan ta'eef ruuza asi qopheesseen jira. Lukkuu, foon lukkuu haala kanaan dhiqee qopheesseen jira. Zana godhee dhiqee sirriitti dhiqee qopheesseen jira. Waan barbaachisu hundatti godhee dhiqee qopheesseen jira. Maashaallah. Amma gama viidiyootti gama dalaguutti deemna. Faana turaa affeerraa kooti. Viidiyoo like godhuun dagatinaa. Hayyee akkuma agartan shunkurtii ibiddarraan kaayeen jira. Amma zayitii itti godhadha. Ni barbaadan tokko tokko zayitii yoo barbaanne zubda. Waan barbaadan dalaguu ni danda'ama garuu as zayitii fayyadama. Namoonni isa kan fayyadaman illee ni jira. Isa kana xiqqoo itti godhaanii maankaa takka. Yoo qabaachuu baattan dirqamaa miti garuu yoo qabaattanii fayyadamaa waan jedhu akka shanoo biyya keenyaati haalaan isaa. Jarri zubda jetteeni. Isa booda kana kanaa shunkurtii keenya waliin dhoofnaa jechuudha. Hayyaan shunkurtiin akka kanatti sirri diimachuutti jira. Amma maaliin godha? Shunkurtii adii itti godha. Shunkurtii adii nyaata keessatti gahee guddaa qabdi nyaata mi'eessuufis fayyaa keenyaafis baay'ee gaariidha. Namoonni yeroo waliin timaatimii daakuu ni dandeessanii ani garuu daakuu hin barbaadu. Haala kanatti timaatimiin ol fudhatee jira. Amma maal godha? Maajuun timaatimii itti godhadha. Isin yoo sirriitti yaani kabsa giddu galeessa kan dalaguu barbaadan ittiin baay'isina akka fedha keessanii ani xiqqisuufi akka dhiirootis godha waan ta'eef. Asitti baaraata qopheesseen jira. Baaraata nyaataan dalagamu jechuudha. Inni kun baaraata mushakkala, inni kun kammuuna. Inni kun immoo tuyyuu akka barbaree ta'eeti garuu nama hin gubu. Inni kun irdiidha. Bas. Timaatimii irra mummuree amma akkatti ol fudhateera akkanatti irra xaamii namaa kenna jechuudha. Namoonni maajii jaallattan maajii itti godha garuu yeroo maajii itti godhan soogidda eeggadha. Soogidda itti baay'isina wal faana maajiin mataan isaa soogidda waan ta'eef ni baay'ata yeroo soogiddaaf maajii wal bira sirrii itti goone akkasuma itti godhaan soogidda immoo xiqqeessa jechuudha. Maaliif jennaan maatiin maajiin mataan isaallee akka baarataallee akka akka soogiddaallee waan ta'eef. Ergan kushinaa kiyya haala kanaan urgeessee tolchee sirriitti bilcheessee booda yeroo kabsaa dalannus kushinaan murteessaadha. Akkuma fakkeenyaaf nuti yeroo shiroo dalannu yoo sirriitti kasha yeroo shiroo dalannu yoo sirriitti sirriitti hin godhee hin bilcheessin shiroon hin mi'aawu. Ruuzni illee akkasuma yoo inni yeroo yeroo kushnaa isaa dalannu akkanatti urgeessinee hin godhin ruuzni mi'aawu abadan. Ani amma erga haala kanaan anni godhee booda maaliin godhaa dijaaja keessa kaayaa jechuudha. Achi booda immoo xiqqoon tursiisa akka dijaajni sirriitti wal fudhatu dijaajaa fi baaraan sirriitti wal fudhatu tursiisa wal bishaatii naqaa jechuudha. Kina akkuma argaa jirtan kana dijaajaa fi soosiin keessarratti wal fudhataa jira. Isa booda immoo xiqqishuus erga inni daqiiqaa 3 4 5 takka akkanattiin dijaajni kun xaamii kana fudhatee booda maal godhan bishaan itti naqadhaa jechuudha. Achi booda wow kabsaa ajaa'ibaa. Ergan haala kanatti wal fudhatee amma maal goona bishaan danfaa qopheeffadheen jira. Bishaan danfaa itti naqadhaa jechuudha. Haala kanaan bishaan itti xiqqeessus hin baay'isus haga naaf gahu haga isiniif gahu. Ani ruuza baay'ee hin dalagu xiqqoo jiddu galeessatti hin dalaga. Kanaafuu isin immoo yoo niifi baay'ee dalagdan dijaajallee yoo nama baay'ee qabaattan dijaajala gochuu hin dandeettani. Yoo ani waan nama muraasa dalaga waan ta'eef kanaafuu haala kanaanii jechuudha. Amma erga dijaajni keenya bilchaatee booda ija keessaa baasnee ruuzatti naqnaa jechuudha. Maasha Allah dijaajni sirriitti bilchaatee jira. Amma ni baasna jechuudha. Amma maal goona timaatimii fi shunkurtii san keessaa dhimbiifna jechuudha akka yeroo ruuzatti kan nuun jenne haala kanaan baasa keessa. Wanta akka yoo kan hin jiranii jechuudha. Isa booda ruuza dhinnee qopheeffannee itti naqnaa jechuudha. Ani isa kana itti godha inni kun waraqa gaarii isa jedhasanii fi qaaraa jechuudha. Nyaata yeroo goonu soogidda yoo irra immoo itti xiqqaate immoo lalachuun irra dirqama. Oh, mashallah bareeda. Hayyee kana sama haala kanaanin geesseen jira. Isa ruuzni bilchaatu waan hundayyuu geesseen jira. Jaaja immoo fuuna keessatti hin diimessaa jechuudha. Isin cinatti waan barbaadan dalagachuu hin dandeettanii yoo salaaxaa barbaaddan salaaxaa yoo idaama barbaadan idaama ani immoo sitti idaama dalagee hin jira jechuudha cinatti waan ittiin nyaatamu. Nama akka fedhii ofiitti jechuudha. Asumaan immoo inni isin dhaamu maalidha yeroo hojjettan naannoo keessan qulqulleessaa deema jechuudha. Maaliif jennaan barbaachisaadha yeroo hojjetan naannoo ofii qulqulleessaa deemuun zubaalaa ofis sissaa wanta kamuu yeroo hojjennu wanta gatamuu qabu gataa wanta xaragamuu qabu xaragaa yoo deemne irra yeroo hojii geessinu isallee geessinee jirra jechuudha. Kun seera nama kamirraa eegamudha. Ruuzni bilchaatee jira. Kalaas amma buusnee nyaachuuf deemnee geenyee jirra. Maashaallah. Kabsaanii jiddu galeessa. Garmalee diimas miti. Ani hedduun jaaladha kabsaa akkana dhugaa dubbachuufi. Yoo maajuun illee timaatima maajuun isuma juusni baay'ee faayidaa hin qabu jiddu galeessa wanta irra filatamaadha. Hayyee hanga dhumaattiin asiin ga'een jira jaala furuun addiimesseera dhugaa dubbachuu wow maashaallaadha. Idaamni keessa haala kanatti qophaa'ee jira. Idaamni kun idaama garaa jettiin isarri. Akka beekanitti dabaasqulaa san jechuudha. Kana fakkaataa yoo isinitti tole viidiyoo hanga dhumaatti daawwadhaa like subscribe godhaa na faana turaa isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa fi rahmata rabbii keessa jiraadha.